Daaniin waan inni jedhee dhageessaniitu jirtu wanti cabee haa cabu yookiin immoo wanti dhufee haa dhufu har'aa dafareetoo mucaa kiyyaa ilaaluu dhufeetoo jira jedhee jechuudha. Akkam wanta jechuun maayin qixxeedha moo erboodha nuun galle. Ashamaa akkam jirtu hordoftoonni Qiddoo YouTube marti keessan jecha subscribe like naa gochuudhaan na jajjabeessaa sagaloota jalaan galaniifis deema sin gaafadha akkasumas immoo sagalee kootiif illee jechuudha. Hin hojjetama mitiira Oromoo kiyya eeyyeesin immoo subscribe manaa godhaa sin jechuun jaalladha. Basawee kadhachuu rakkoo hojjechuu wayya namaa mijatiidha tanaaf mitiire isa kanaaf iyyuu sin immoo na jajjabeessaa sin jira. Ani matoo hin qinqinni dhufee baay'ee tokko natti tola dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha. Na wanti nama qabu immoo nama qaba miti dogula namaa keessatti haa ta'uyyuu malee waaqayyoo gaariidha. Meedaaniin maayidha hin salphatu hin jedhame sagalee sin guddisa. አስገራሚ ወይም ደግሞ ያልጠበቃችሁት ነገር ይሆናል። ለሩታም ይህ ነገር ትንሽ ከባድ ነው። ምክንያቱም የመጣው ድንገት ነው። ነገሮችን አድበስብሶ ለማለፍ ወይም ደግሞ ነገሮችን ሸፍኖ ለማለፍ ይቻላል። ነገር ግን የሚቻልበት መንገድ ምንድን ነው? እኔ ብሆን በትልቅ ጉዳይ ትልቅ ሰው ቢሆን ኖርማል ነው። ነገር ግን በልጅ ጉዳይ ላይ ከማንም ሰው ጋር ልደራደርም። ምንም ውዝግብ ውስጥ የሚያስገባ ነገር የለም። ማየት ስፈልግ ልጅ ማየት እችላለሁ። ማግኘት ስፈልግ ልጅ ማግኘት እችላለሁ። ከዚህ በኋላ ወደኋላ የምመለስበት ነገር የለም። ብቻዬን ሆኜ ቤት ቁጭ ብዬ ምናምን ነገር የማስብበት ነገር አይኖርም። ምክንያቱም ፊት ለፊት ተጋፍጬ ልጅ ማግኘት እችላለሁ። እስካሁንም ዝም ስላልኩኝ ነገሮችን ምንም እንትን ያላልኩኝ ያልሞከርኩ እንዳይመስላችሁ በጣም ብዙ ነገር ሞክሬያለሁ። ከዚህ በኋላ ይበቃል እና ልጄን ለማየት ልሄድ ነው። ማንንም ሰው አይከለክለኝም። በልጄ ላይ መብት አለኝ። ሩታ ሳትወጣ asirratti daanii waan hin fakkaanne tokko inaasa'ii waan hin bareenye tokko jechuudha. Ruutaa jechuun dhugaa dubbachuudhaaf irraa ni beekama jechuudha. Baay'ee of qabdu tasgabbooftuu dubartummaa isheedhaa fi kan iddoo laattu natsaaninnatee ishee kan eeggattudha akka nuti beeknutti jechuudha. Ati immoo kiristinnaa abbaatiidha moo maayin ganaa moo dubbii biraa kana immoo uumuudhaaf immoo karoorumti keessan kaayyoomti keessan immoo namaaf hin galu. Mucaan siin fakkaatu qullutti kan jedhe Abrahaam fakkaata. Walittuun dhufu waliin fakkaattan amma immoo ganaa immoo karaa biraatiin immoo kan ammoo fiddee immoo dhuftee isheen kaleessa dasataariiti ishaatarra ishee kan ammoo jechaa jirta. Viidiyoo jalqabichaa na ilaaltu Ruutaan immoo maal jetti? Maal yoo jireenyuma Ruutaa kanaa fi Abrahaam kana yoo gadi dhiistanii ishee jedhime jedhe itti fufi. እሷን እንዳገኛት ደስ ይለኛል። ልጄን ማግኘት ደግሞ ከምንም በላይ ደስ የሚያሰኝ ነገር ነው እና ልጄን ባክፎ ደስ ይለኛል። በቃ ባክፎ ታቅባለህ ሄዶና ታቅባ አባት ነኝ ብዬ አባቱ እንደሆንኩ ብነግረው በጣም ደስ ይለኛል እና አይ ቲንክ እሱም እንደሚወደኝ ተስፋ አደርጋለሁ። እንዲህ ውስጤ ይነግረኛል። እንግዲህ የሚፈጠሩን አብረን እናያለን። ቤተሰቦቼ በጣም ነበር የናፈቃችሁ። ስለተገናኘን ደስ ብሎኛል። በእርግጠኝነት ዛሬ የሚፈጠረው ነገር ዛሬ የሰማችሁት ነገር ከማንም ከምንም በላይ የሚያስደስታችሁ ሰዎች በሙሉ እናንተ ተመልካቾቼ እንደሆናችሁ mucaa kiyyaa dhaqee nan hammadhaa ofitti nan qabaanii osoo abbaa keedha jedhee itti himee baay'ee tokkodhaan natti tola jedhee itti himta. Mucaan itti himta rakkoon qabaatu ijoollee yeroo ammaa akkannaa keenyaa miti qalxaafota waan ta'aniif itti himta jechuudha. Akkamitti akka dhalates akkamitti kun ta'uu akka danda'e jechuudha. Dubbiidhum qosoqqostan naaf hin galu wantumti keessan dhugaa dubbachuudhaaf maanaan galu jechuudha. Maanaan galu naaf hin galu jechuudha. እኩልቶች እንደሆነ ሰምቼ ነው የመጣሁት እና ተወሳት ይችላል ይሽ ነው የመጣሁት። ሰላም ነው? ምንድን ነው እንደዚህ ነው ማለት? ምንድን ነው እንደዚህ ነው ማለት?
ishiin bahuudhaaf jedhan ture kan dhufte jennaan eenyutu immoo sitti meetteen jechuudha. Lafa dhattuu iddoo dhattuu maal xonqolaa wayitti isaanitti odeessamoo kan na dhibee ana naan gallee isa dhugaa waaqayyoo. Ishee qafe godhatte ishee mucaa koo itti sayyuu. የምታውቂው ልጅ ግን አለ? አይ ማቆም የለም ግን ጎበዝ ነው ብዬ ነው። ለዛ የልጅ ዝምማት አይገርም። እኔ ሲያገኝ ሙጫ ቀባዴ እንዴት ነው ነገሩ? እታወቁ ነበር እንዴ ከዚህ በፊት? ውጭ ሌላ ወኪል ታገኛለህ? እውነት የሆነ የሚያውቀው ነገር አለ ይልች እንዴት ነሽ አንቺ? ስለጠፋ አልተቀየምሽም ነው? ያው ብዙ ነገር እኮ አለ። እኔም ነገሮችን አልፌ ለመምጣት ትንሽ ከብዶኝ ነበረ ረጅም ጊዜ ራሴ ጋር ብዙ ነገሮች አሁን ራሱ ሰላም በዴፊ ነጥን ቀበምኔ ሚቲ የናን ኢሽን immoo waan baay'eetu jira isa kanaafiyyuu kan sittiin qabamneedha kan inni ishiin jetteeni mucaadhaanis immoo na beekteetta abbaa kiyyaa jechaanidha jechuudha kan jiru. Ayyee bareeda akkas taanaani namatti tola jechuudha. Nan gabaabsan xiqqeessee naman irraa dubbadha. Siin jechuun jaaladha akka carraa ta'e viidiyoo isaanii ani kuteenan kan hin fide jechuudha. ሁሌ ነው በለው በደንብ ነው የምችለው መንከባከብ በለው እስካሁን ራሱ mucaa baachuun beekaa. Mucaa baachuun beekaa qanumaan kottu hedhiitii timii jecha jirte jechuudha. Mucaa isheettidhaanii haa dhufettaa ni eeyyamtaa dhugee immoo walirraa kaasu kaabiraan faana immoo akkam dhugaan siin jedhee dhuftaa baasidaanii mana kee keessaa. Siggi akkam godhee koyi. ታስለምደኝ መኪና አታስለምደኝ? አስለምዳለሁ መኪና አንቺ ደህና ነሽ? ፈጣሪ ይመስገን። ስራባትን ተፈጥሮ ታውቃለህ ለየት ያለች ነች። እንደዚህ ታዋይ ተቀብያለሁ ስላለ ለየት ያለ አበባ ነው የሚገባው። ለየት ላለ ሰው ለየት ያለ አበባ ነው የሚገባው። ለዛ ነው እንደዛ ብዬ ነው። አሁን ላይ ነው Daasuun deemee daaniin bakka bu'ee ababaa akkanaa fudhadheen beeku jettee nama gaariidhaa fi ababaa gaariitu mala jedhee daan ishaan immoo mana ho'isuuf dhufee mooqqi gochuudhaaf dhufee wantoota dhossee jiraachuun hin barbaachisu jedhee walitti makuu gaariidha jedhee akkas jedhee. Jarittiin silaa buru deemte tokko taati waliin jiraatti mucaash waliin guddifatti dubaran dabalatti har'ayyuu baasabii of eeggannoo godhadhu ijoollee ittiin taphatini dubartoota lamaan ittiin taphatini ati boruudhaan dubartii yookiin immoo shamarree hin godhatta jechaa turan biraa midhaan. Naafaqi. አይመቻችም ማለት አንተም እንዳልተመቸን የማልተመቸኝ ነበር። ለዛ ነው akka jedhe ani si yaadeera ati garuu waan na yaaddee natti hin fakkaatu jennaan wantoonni tokko jiru jette. ተቀባይነት አለውና ያው እኔ ያጠፋሁት መጥፋት ልክ አልነበረም፣ ግን ከዚህ በኋላ ነገሮችን ለማስተካከል ነው የኔ ሀሳብ ማለት ነው። አሁን ግን ማድረግ ነው የሚያስደስትሽ፣ ፊልም ማየት ነው የሚያስደስትሽ፣ ወር ያስደስት ይችላል። ምን ማድረግ ነው ደስተኛ የሚያደርግሽ? ፊልም ማየት ያስደስተኛል፣ ግን ደግሞ እሱ ሁሉ ከቤቢዬ ጋር ማሳለፈው ብሎ ደስ የሚል ኦፍኮርስ እሱማ ምንም ጥያቄ amma gahaadhumaan fiilmii ilaaluun nan jaaladha. Garuu immoo beebii kiyya wajjiniidhaanii yeroon dabarsuun baay'ee natti tolaadha kan ishiin jettee. ምንም ጥያቄ የለውም። ምናልባት ከዚህም በኋላ ለእኔም ከእሱ ጋር የማሳልፋቸው ጊዜያቶች ደስ የሚሉ ታይፖች እንደሆኑ ተስፋ አደርጋለሁ።
ከፊልም ከምናምን ይበልጣል ብዬ አስባለሁ። አዎ ኳስ ታያለህ? ዳንሻ ግን ብዙ ጊዜ ኳስ ኳስ የማይ ሰው ደግሞ ያው ጊዜ መስጠት ይችላል ብዬ አስባለሁ። እስቲ አጠቃለሉን። Amma gaa'ee amma kiweechuun jechuudha. Inni bukkee deemaatu jira. Bukkee deemaatu jira. Kwasii ilaaluun jaalattaa maal jechaanidha kan ishiin jirtu inni eeyyeedha. Amma mucaa tasaanii xaqalalatanii fudhatanii tobaanii jiru jechuudha. Isa kanadha. Eenyudha mucaan gurraachi sun inni Dastaarreebee inni illee jechuudha Hermeellaadhaan waamee. Ati kallattii hundumaadhaanii Abiraamidhaan gammachiisaa jirtaa, kolfisiisaa jirtaa, gatii guddaatti baaftee dheeni jalqaba irrattis immoo Dastaanii Ruuttaan mana keessaa baasteetu jirti. Haa ta'uyyuu malee immoo faranjiin fa'is wantoota garaagaraa taasisuudhaaf turaniiru. Jireenya isaanii balleessuudhaaf amma garuu egaa Hermeellaadhaanii waameetu jira jedhee jechuudha. Isa kanaas immoo sibsi bakka jedhu akka xaqallalle jedhee Abirahaamii ishee faana jireenya akka jiraatudha. Ishiinis dhuftee gaafa dhufte gaa'ii wajjin haasa'uu eegalanii kokkolfaadha jechuudha. Tokkoffaa an akka kiyyaatti dhugumaan akka nu deesseedhe yaadu. Abiraamii fi Ruuttaanii akka gargar ba'an hin barbaadu, hin feenu jechaa ture yeroo darbe jechuudha. Yookiin waan ishiin jettu ishirraa guuruudhaaf, ishirraa fudhachuudhaafis ta'uu danda'a. Yookaan immoo dhugumas kana gochuu danda'u jechuudha. Ijoolleen suni maraatota jechuun hin danda'ama. Isa biraanis immoo Dastaan illee har'aa gara halaa deema jedhee dhaggeeffadhee kolfaan turan jechuudha. Iyyuun jechuudha. Kaleessa akkas gootee Ruuttaanii akkas ta'uu nama qabuun turre baay'ee nama qajeelaadha jedhees ture jechuudha. Haa ta'u malee egaa Hermeellaan yeroo dhuftutti ani heeyyamamtuudha. Isarraa garuu inni ammayyuu ol gadi jechaadha kan inni jiru. Isa kanaaf isa bira jiru hin beeku. Ana biraa garuu rakkoon tokkollee hin jiraatudha kan hin jette. Egaa lafuma naa irratti kan ishiin gatii baasaatu jirtu otoo isaadhaan hin amaniini osoo ilma dhiiraa tokko kan kootiin jedhiin lafatti gatii baasuun in ulfaata akka shamarree tokkotti jechuudha. Ishiin garuu har'as ta'us boru ta'us abdan eeggadhaa kan kuni ta'a yoo ta'u immoo baate haa deemu kan jedhamu wayiidha jechuudha. Isa kanadha. Akkasumas immoo jaarsummaan ergamu jechaa kan inni ture. Ishiinis kokkolfaadha egaa akkuma isiniin jedhe kan turte wacii hundumayyuu ana danda'a jettee qabeenya qabdi waan ta'eef yeroo darbe argatanitti mucaa waggaa tokko keessatti 300,000 fi 60,000 mana kireessiteef sana jechuudha. Birriin jira waan ta'eef wacii hundumayyuu anatu danda'a, anatu cufa jetteetu jirti jechuudha. Isa kanadha obboleettiin Dastaa immoo jechuudha. Boolee keessa maraachaa kan isheen turte waan baay'ee iyyuun jechaanii ture. Arrabsaa ture. Ati maraatuudha. Maraatuu akka keetiin agarree sinnaa maalidha inni akkanaayii naan obboleessa kiyyaa maatii isaan argannee fiddanii kana keessa galchitanii sintu akkana godheette ishiinillee baay'ee tokko lolaadha kan turte jechuudha. Isa kanadha. Egaa kaleessa Dassuunii gaggeeffamee Dassuun immoo Ruuttaadhaan wanti inni godhe tokkollee hin jiru. Ijoollee egaa akkuma jiraayyuu birri isaatiin bite maleedhaayi warqi isa kenneef sana immoo akka keessee fidee viidiyoodhaaf jedhee akkas godhe odeeffannoo dhageenye bira geenyetu jira jechuudha. Isa kanadha. Abiraamis illee karaa tokkoon illee Hermeellaadhaanii suuta keessa nan baasaa ati immoo jireenya kee keessaa Abiraamidhaan mannoo Dastaadhaan baasii jedhee akkatti dubbate fa'i bilbilaadhaan otoo sanaa isaanii afaan Amaariffaatiin dubbatanuu argeetu jira jechuudha.
jechoota Abrahaam keessaa immoo yeroo hundumayyuu wantoota tokko dhiisii bira darbe isa darbe dhiisiidha. Namni gaa'elaa tokko immoo namni gaa'ela wajjin hin jiraattu tokko immoo jechuudha jireenyadha waan ta'eef irra dibaadhaanii irra darbuu hin danda'u keessattuu gaafa haadha manaa ta'anii jechuudha. Amma fakkeenyaaf Hermeellaa fi Ruutaan adda addummaa qabu. Hermeellaan nama habdii ganaa eeggachaa jiru kan koo ta'amu kan koon ta'u jettee, Ruutaan immoo haadha manaa taatee dubartii dhala godhatteefidha jechuudha. Kanaafiyyuu bakka haadha manummaa fi abbaa manummaa maal akka ta'e sanaa dhugaadhaan dhugaatti jiraachuu barbaaddi malee irra dibaa yookiin immoo wanta ta'ame sana waanuma ta'ame sana qullaa sanarra yookiin carqii wayirra buusanii achitti sadhussanii jireenya isa kanatti fufanii isa jiraatan sanaan barbaadu. Guutumaan guutuutti rakkoo jiru himatamee akkasumas illee wantoota bakka darbame sana hundumasaa ifa godhee itti hime jechuudha. Malee hin ta'uu wanta akkasiidha isiniin jechuun jaaladha. Kanaafiyyuu egaa fuudhee baay'eetu ture eessa akka ishiin baattee dhaquudhaaf kaates illee naaf hin galu. Iddoo ishiin geessuudhaaf kaates nuuf hin galu. Mucaas immoo dhiisteen bahin jedhamteetti. Waa meeqa jira jechuudha gaa'ii saratanyaa harkaa baasanii dhufanii fuudhuu danda'u. Kinoonnaa ishiin ala baatu innaa ishiin maal jettu namni natti maanii dhufee iyyuu jedhee jira jechuudha. Daaniin garaa ishiin baate gara ishiin guurte hunduma isaa ifatte moo jechuudha. Isa kanas niin jechuun jaaladha. Buziyyeen illee biiniidhaan haasofsiifteetu turte baay'ee hartee kaleessa nama gaarii ture. Waan baay'ee waliin taasisaadha kan nuti turre yeroo ishiin keessattuu buttaa jiraa turteetti amma garuu hin galabbatame waan namni jedheen hin dhaga'u ani haarii yeroo darbeeyyuu adda baanee ammas immoo wanta baay'eedha kanii jechaatoo jiranii hojjechaatoo jiranii. Dastaan immoo isa iyyuu mucaa kee faana simadheeni jedheen ishiidhaanii. Inni immoo erga jaalatee namni tokko aarsaa namaa kaffaluu qabu hin kaffalaa malee akkas hin jedhamu. Jireenya Ruutaa simmiti kan jiraatuu fi ishiin waan hundumayyuu beektii ofishiitii karoorsitee ofishiitii kaayyeeffattee wajjin hin jiraachuu hin dandeessi. Sin jireenya Abrahaam keessaa ba'a. Yommuu baanu immoo jetteettammoo ta'e immoo hin sirreessina waliin jennaan Abrahaam nama dhaga'u miti nama sirratu miti. Nu'iif obbolaadha. Nu'iif nama baay'ee waan baay'ee wajjin hin dabarsinedha jennaan Abrahaamii hin tumsiisee Dastaan jennaan hin tumsiifne Dastaa jennaan hin tumsiisummaa itti argite. Waa'ee maqaa Dastaa asitti narratti hin kaasin jennaan inni nama gaariidha mana jedheeni. Ishiinis immoo bakka baay'ee tokkodha ni haarte jechuudha. Yeroo kana keessatti ba'aa jireenya isaanii lamaan keessaa jennaan nuti jedheen yoomumayyuu jireenya Ruutaa fi jireenya Abrahaam keessaa hin baanne. Eddan baane immoo sirreessa jennaan nuti maal goone sirreessina jedhe. Boruu garuu gatii keessan kana hin nyaattu hin argattu kan ishiin jetteen jechuudha. Ani waan hin godhe tokkollee hin qabudha. Mucaan bakka yeroo sanatti hin aare jechuudha. Innaa ishee firaachitti deeme ishiinis illee baay'ee tokkodhaan kan ishiin aarte jechuudha. Yookiin jireenya isaanii sirreessanii yookiin immoo jireenya isaanii keessaan ba'anii yeroo obboleettiidhaan yoomiyyuu keessaan baanu jedhu baay'ee nama dabbaraanii jechuudha. Maaliif otoo dhiisanii namoonni osoo dhiisanii baay'ee gaariidha. Boruun hin saalfattu isaan deemanii tokko ni ta'u waliin ni jiraatudha kanii ishiin jetteen jechuudha. Inni immoo akka jedheetoo deebiseef jechuudha. Bichaa waan baay'eetu jira jechuudha. Gooftaan kun sinaa eebbisuu eebbifamaa nagaa ta'a. Subscribe like idhaan immoo na jabeessa. Aamiin sun sin jaaladha.